show. Harka fuuna daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqeeshoo gaaffiif deebii beektota hoogganoota qabsoo gama keessaas ta'e alaayis yeroo baay'ee dhiyeessina gaaffiif deebiin kun warraa barachuu itti bashannanuudhaaf waan nu taatu har'a hoogganaa yookiis pirezidaantii ODF adda dimokiraatota oromoo kan ta'an obbo Leencoo Lataa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Obbo Leencoo Lataa wajjin turtii gaariin isiniin jira. Obbo Leencoo Lataa gama qaanqee shawutti baga nagaan dhuftanii mee bakka teessan kanarraa kaatanii gara waltajjiitti deemtanii achirraan gaaffiif deebii walii wajjin haasofna. Bakka jirtanirraa ulfinaan nu ka'aatii gara waltajjiitti ol deema. Obbo Leencoo, attam jirtu nagaadha? Nagaa keessan jiru. Maaltu ta'e? Nagaan gaafa mirgi keenya nurraa fudhatame dhabame nagaan keenya. Obbo Leencoo, yeroo baay'ee yeroo ammaa kana haasaa hedduu taa'amaa jira waa'ee waliigaltee dhaabni keessan Gimboot Shabanee wajjin galanattis namoonni baay'ee gungumaa jiru. Wanti kun maaliif barbaachise? Oromoon baatii gara baatii saddeetii kophaasaa qabsaa'e. Kanaaf maal ta'uu qaba jettarree? Kophaasaa qabsaa'uun kun baay'ee waan nu yaachiseef dhaabota biraa warra waan tooftaa gaggabaabduu irratti wal ta'uu dandeenyu wajjin wal ta'uudhaan. Fincilli kana fakkaatu Oromiyaa Itoophiyaa guutuu keessatti akka belbelu gochuu irratti. Kanaaf isin Gimboot Shabanee wajjin walii galteen keessan sababii kanaatiif? Oromoo qofti kophaasaa qabsaa'uun kun dhaabbachuu qaba. Qabsoon kun naannoo saboota biraattis babal'achuu qaba. Dammaqiinsa uummata Oromoo bara isin qabsoo eegaltaniif yeroo ammaa kana ta'aa jiru wal cinaa qabdani gaafa ilaaltamme maaltu sitti dhagahama Obbo Leencoo? Uummata Oromoo har'a kunoo harka isaa qullaa waraana hidhatee isatti yaa'u dura dhaabbatee mormaa jiru eenyullee dhufee ka'ii taa'ii hidhadhuun hidhatiin jechuun hin danda'u. Obbo Leencoo, dogoggorri bara 1991 uumame sun ammas gama kanaan in uumama jettanii yaaddanittu? Irree uummanni Oromoo maddisiise irraa kaaneetu amantii guutuu uummanni Oromoo mirga isaa lammata eenyuufillee hin lakkisu jennee waan of amannuuf isaan kana wajjin wal haasa'uun. Leencoo, jarri kun immoo hammam fudhatan waa'ee Oromiyaaf Oromoo isa jettu kana hammam itti amananiiti kan isin wajjin walii galtee godhan? Isaanis waan Oromoon itti jiru arguurraa ejjennaan isaanii lalaafachaa dhufee jira. Diddaan isaan dur federeeshinii sabootaatiif qaban. Lalaafachaa dhufee jira. Kun injifannoo uummata Oromooti. Namoonni baay'ee yeroo ammaa kana kan isaan yaaddaa jiran ammas deebisan immoo warroota Abashaatti nu gurguruudhaa fi kan jedhan gungummin adda addaa jira. Waa'ee kanaa hoo maal jettu? Eenyullee bakka fedhee dhufee mirga keen deebisee sirkaa fudha jechuun akka hin dandeenyu waan beennu sana amannee. Itoophiyaa isee haaraa ijaaruuf deemna jettan kana keessatti maal arguudhaaf hawwitu fedhiin keessan maali? Kan nuti barbaannu. Akka amma federeeshiniin jiru kun federeeshiniin sabootaa kun demokiraatamuun Oromoodhaaf faayidaadha. Waan uummata Oromoof qabu maali? Waaltaa Itoophiyaa isa taasisaa mirgisaa guutummaa kabajamee fi ofiisaatiif of bulchee saboota kaan wajjin immoo nagaadhaan buluu isa dandeessisa faayidaa qaba jennee tamanna. Tole Obbo Leencoo, mee waa'ee bara dargaggummaa keessaa itti isin deebisa. Waa'ee qabsoo hidhannoo maal jettu? Ani Osloo taa'ee qabsoo hidhannoo irraa haasa'uun qajeelaa hin ta'u kanumaan gadi dhaabuu barbaada. Lakki Obbo Leencoo, waanuma jettan nu jedhame. Lakki ani Osloo taa'ee qabsoo hidhannoon geggeessa jechuudhaaf hin taa'u biyya. Obbo Leencoo, galatooma Norweey keessanii waa'ee qabsoo hidhannoo haasa'uun dhugaanuma cima. Waa'ee Oromiyaan fottootti jedhamu kanoo maal jettu sen? Inni waan an deebisuu danda'u miti. Bilisummaan uummata Oromoo mirgi isaa uummata Itoophiyaa wajjinis kabajame ta'ee addaan ba'ees hammam fudhata jettanii yaaddu? Waan bor ta'uuf deemu waaqayyo dandeettii of dura arguu nuun kennine. Qabsoo biyya keessatti deemaa jiru irraa Obbo Leencoo, haala qabsoon qeerroon gaggeessaa jirtu uummanni Oromoo guutummaa Oromiyaa keessatti gaggeessaa jiru irraa maaltu isinitti? An uummanni Oromoo hoogganaa ofuma keessaa baasee of jiraachisuu ol bulchuu danda'a jedhee tan amanna. Obbo Leencoo, amma egaa isin biyya Itoophiyaa Dimokiraatota keessatti mirga Oromoo eessifnaa isaa jirtu. Uummanni Oromoo immoo lakkii didee nuti Oromiyaan qofaatti baana yoo jedhee maal jettu? Waan uummanni murteessee godhu eenyullee dura dhaabbachuu hin danda'u. Qabsoo biyya keessatti deemaa jiru Obbo Leencoo, dargaggoon ofuma seetii qeerroon hoogganaa mataa seetii yoo uummatte biyyatti bilisoomsite biyya keessatti naqa buuste hoogganaa of keessaa yoo filatan isinoo akkam taatu?
Ogganoonni gurguddaan duri. Kan keenya rakkina hin qabu. Hoogganaa uummata filate sana duuba hiriirra nuti. In keessa inni guddaan uummata Oromoo keessatti arguudhaaf yeroo hundumaa hawwatan maalodha? Of keessaa hoogganaa isaa baafachuun sana agarreetuma soo lubbuun keenya darbee ayyaana guddaadha nuyi. Mootummaa Itoophiyaan kun yeroo ammaa gaamitti deemaa jira. Laafinni isaa maalinni obbole? Laafinni isaa politiikaadha. Politiikaan harkaa facaateetti amma. Sirni inni ittiin Oromoo bulchuuf lafa kaa'ate warri inni sanaaf ramadate hojii ala ta'eera. Kanaafu? Uummanni Oromoo injifateera kanarratti. Dubuggaa sanyii ilma namaa yeroo ammaa uummata Oromoo irratti mootummaa Itoophiyaatiin raawwachaa jiru kanoo maaltu sitti dhagahama? Saba kee keessaa immoo yeroo akka kanatti ajjeefamu baay'ee garaa nama nyaata. Yeroota 91 dura qabsoo hidhannoo gaggeessaa turtan itti aanaa hoogganaa adda bilisummaa Oromoo ta'a. Qabsoo sana keessatti shoora guddaa taphachaa turtan namoota wareegaman yommuu sana yeroo yaadattan isammaa kana wal cinaa qabdan ilaaltan hokkama. Bakka hin beekamnetti osoo uummanni quba san qabne meeqatu du'e meeqatu awwaallisaa iyyuu hin beekamne. Boleen coomee dhaaboleen Oromoo walii galanii walii wajjin waan qabsaan isheetti fakkaata. Tokkotti deebi'uun hin danda'amu ta'a. Garuu furmaata isaa maal jettu ree? Waan gaggabaabduu irratti wal taane. Gar tokkotti deebiin yoo hin danda'amne maa irratti walii galuu hin danda'amne? Waan hunda caalaa dursuu kan qabu uummanni Oromoo aangoo qabachuu isaa ta'uu irratti illee yoo wal taane. Bilisummaa yookiis mirga uummata Oromoo kun gama dhaaba kamiin dhufa jettanii yaaddu boleecha? Karaa isa kanaatiin haa ta'u, karaa isa kanaan haa ta'u, karaa isa kanaan haa ta'u, karaa fedheenu. Yoo dhufee deeggaruudhaaf qophii ta'u. Wanti isin barbaaddan uummata Oromoo irraa arguuf feetan inni guddaan maal obbolee jiru? Barbaannu Oromoon aangoon isaa gonfachuu qofa. Haala bara 91 ta'e irraa yeroo baay'ee waa'ee dadhabinsa keessaniitu laafinni keessan akka dhaabaattis ta'e akka nama dhuunfaattis yeroo baay'ee haasa'ama waa'ee kanaarraa maal jettu? Nuti takka hir'ina hin qabnu waan itti laaffanne hin qabnu hin jennu. Tole obbo Leencoo qabsoo hidhannoo gaggeessaa turtan keessatti Oromoon yeroo baay'ee qabsoo qancarsitan isiniin jechaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa illee akkuma yeroo darbe Geetaachoo Raddaa haasa'ee qabsoo adda bilisummaa Oromoo gaggeessaa ture waggaa 40 keessatti mootummaa galagalchuu miti biddeeniyyuu galagalchuu hin dandeenye isin jedhe. Mee rakkinni qabsoo hidhannoo naannoo ba'aa keessatti maal faatu isin mudate? Nuti karaa bahaa waraana qara sadee. Keessa turre gama tokkoon mootummaa Sumaalee mootummaa Siyaad Barree fi waan inni bobbaasu gama kaaniin dargii. Gama naannoo qabsoo dirree dhihaatiin gaggeessaa turtan keessatti? Karaa dhihaa dirree qabsoo saaqne immoo ammas akkuma kana qabsoo qarsadeetu nu qabate. Humna kibba Suudaanii. Tiif loluu nuufi dargii kuni qabso keenya qancarseera. Obbo Leencoo hedduu galatooma. Egaa akkuma sila dubbanne qabsoo kana keessatti umriin gasan deemeera. Haalli qubee jenereeshinii yeroo ammaa immoo qabsoo isaan gaggeessaa jiran argaa jirtu. Warra kanaa wajjin deemuun akkam xiqqoo isinitti hin ulfaanne? Qabsoo isin gaggeessitan kanaa fi haala sammuu qeerroo yeroo ammaa wajjin wal cinaa qabdanii gaafa ilaaltan. Dhuguma dhaloota boodana wajjin adda cinnee jirra. Kana furmaatitti argamuu qaba. Kana rakkinni guddaan obbo Leencoo furmaatatti godhamuunsaa qabsoo kana keessaa itti dadhabdaniitu itti boqottanii qeerrootti maaliif hin laattan? Warri gurguddaan warri umriidhaan deemtan qabsoo kana fuutanii qeerrootti laattanii maaliif hin deenye? Maaliif teessanii gorsaadhuma hin taane yeroo ammaa kana? Ani gama kiyyaan akka carraan argame waan kana nama biraa dabarsee hojii deeggarsaa hojjechuudhaan filadha dhugaa dubbachuudha. Tole hedduu galatooma yoom reeti yoom itti laattume yoom qophii ta'uu keessa mul'istaniitu kun yoom ta'a. Dhufnee qophoofnee karaarraa maqii nama jedhuun barbaada. Dhufanii karaarraa maqinuu na jedhanii nuti maquuf qophii. Akkasumatti immoo facaafnee biraan deemnu akkam taana. Tole hedduu galatooma obbo Leencoo dhugaadha. Baay'ee namatti ulfaata waan jalqaban otoo hin xumuriin facaasanii biraa deemuun. Egaa waaqayyoon obsa isaas ni fakkennu gaaffiif deebii guyyaa har'aaf qabnu xumuruu jala ga'een jira. Gaaffii tokkotti duwwaan isiniif qaba. Gaaffiin kun immoo intarviiw yeroo baay'ee namoonni bebbeekamoon hoogganoonni qabsoo beektoonni gaafa godhanii
keessaanis alaayisi diinis ta'e firrisii ta'u waamuma tokko keessaa lukkisee ittiin namarratti bobba'a. Fakkeenyaan isinii fudhadha gaaffiif deebii hayyuu duree dabalasummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa yeroo darbe 10 irratti waa'ee meeshaan biyya keessoo galee biyyi keenya gama Sooriyaatti geeddaramte waan jedhu sana keessaa lakkifame yeroo baay'ee irratti haasa'amaa ture. TV Itoophiyaa keessatti immoo yeroo baay'ee kan leellifamaa jiru waa'ee Jawaar Mohaammed sanii waggaa 3 dura haasaa 11 irratti naannoo keenyaa Meencaadha mormarraa murra jedhu sana akka ololaatti diinatti gargaaramaa jira. Kan keessanis immoo tokkotu jira. Atuu ani hin jedhinnee isin bakkatti isin akkas hin jettaniin barbaada. Sana Mallas Zeenaawwii gaafadhu barbaadiiti. Tole boleecho hedduun isin galateeffannaa ulfaadha. Sagantaa biraatiin immoo walitti deebina. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota qaanqeeshoo gaaffiif deebii pirezidaantii ODF obbo Leencoo Lataa wajjin goone har'aasuma irratti xumurraa torban immoo yoo waaqayyoo jire hoogganaa qabsaa'ota biraa fudhadheen isiniif dhiyaadha. Ammaaf nagaan nu jiraadha. Qaanqeeshoo kan keessan kan kooti kan hunda keenyaati.